Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shama harka fuunii keenya sana fayyaasiniin jecha nifa manaa godha isin irraa badii jira. Erga viidiyoo gadhiisee guyyaa 2. Kanaafuu hordoftoota kee warri naaf haarawaa taatanii, warri immoo riif naaf maatii ta'aa jirtanii, hedduu galatoomaa isiniin jecha. Akkasuma immoo warri naaf maatii taatanii, akkasuma immoo yaada naaf qopheessitan illee galatoomaa. Kanaan immoo yaada keessan kennadhaa jechuudha. Yaada kennachaa jirtan lafa. ምክንያቱም namni kamiinuu osoo wal jajjabeessee yaada walii kennee baay'ee bareeda. Asumaan hundumaa immoo galatoomaa isin jecha, hedduun isin galateeffadha hundi keessanuu, warri na hordoftanii fi warri na ilaaltanu. Akkuma isin like godhaa jechuudha. Achi booda immoo comment kennaa jechuudha. Okay, arallee yaada takka qabadhee dhufe, yaada gabaabduu takka inshaallah. Yaadni gabaabduu nan qabadhee dhufe maal isiniif fakkaate? Nuti ilmi namaa kuni kaxaa hojjechuu dandeenya. Ani kaxaa jechuun dogongora jechuun dogongora hojjechuu dandeenya, yookiin immoo dogongora keenya keessatti maal gochuu qabna isa jiru qabadhee isinii dhufe jechuudha. Inni tokkoffaani, fakkeenya fudhadhaa. Mee hiriyaa takkaa wal lole haa jennu. Mee fakkeenyaan isinitti himaa jira. Hiriyaa takkaa wal lole haa jennu. Hiriyaa takkaa yoo yookaan namni sun si miidhe ta'a, yookaan si zullume ta'a, yookaan immoo haqa keenya nyaate ta'a, yookaan immoo si arrabse ta'a, yookaan waa baay'eetu jira jechuudha. Maaliif ilmi namaa kuni kan wal ta'u jira, kan wal hin taane jira, isinii galee. Kanaafuu immoo amma wanti ani isin jechuuf deemaa jiru maaliini? Kanneenuma kana keessatti ati nama tokko yoo hin barbaanne maal gochuu qabda? Jibbuu yookiin immoo jibba addaa agarsiisuu, yookiin immoo onnee kan kee keessatti qiimiin taane itti kaa'achuu, yookiin immoo gadoo gadoon taane itti kaayachuu jechuudha. Kana kana fa'aatu jira namoota keenya keessatti. Baay'inni silaa'uu qiimii yookiin gadoo kana fa'a walitti kakaatu jira ilmi namaa kun jechuudha. Gadoo walitti kaachuurra maaltu irra sii barbaachisa tokkoffaa? Obboleetti yaa obboleessi keenya, dhageeffadhu. Maaliif akka kana sin jechuu danda'e beektaa? Nuti ilmi namaa jireenya keenya keessatti hin jirra, guyyaa dhabamnu hin beeknu waan ta'eef jechuudha. Jireenya kan kee keessatti ni jirraadha malee kan nu jiraachisu Rabbi tokkocha. Bakka itti inni nu ajjeesu hin beeknu, laakiin nuti yookiin immoo Rabbiin nuuf dhaamee hin qabu. Maaliif jireenya keenya du'uu dandeenya waan ta'eef jecha. Ati laakiin maal godhuu qabda? Nama si miidhe yookiin nama si arrabse yookiin immoo nama waan hin taane sirra kaa'e yookiin hamtuu sitti yaade yookiin immoo namoota hin jiraamii nama siif hin taane mulumaayyuu jireenya kee keessaa hin barbaadu jettee ofirraa fageessuu barbaadu tokko, onnee kan kee keessatti abadan qiimii itti kaatin. Hattaan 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 jechuun nama waan haqa kee nyaateeyyuu, haqa keessan gaafattee yoo irraa dhabdeeyyuu, qiimii ittiin kaa'atin. Sababni ni maaliif beektaa? Qiimii namatti kaachuun abadan faayidaa takka hin qabdu waan ta'eef jecha. Qiimii namatti kaa'atuun jireenya kee keessatti rakkoo uumaa deemti. Jireenya kee keessatti faayidaa siif hin qabu. Maaliif haa ta'u, onneen kan kee qiimii yookiin gadoo kana namatti kaachaa waan deemtuuf jecha faayidaa takka hin qabdu. Jireenya kee keessatti ilma namaatiif gadoo hin kaayatin. Yoo namatti aartes, yoo namni si zullumes, yoo namni si arrabses, yoo namni waan ati yaadne sirra kaayes, yoo namni waan ati as tasaasabii kan keessanii walitti hin galle dalagees, ati maal gochuu qabda? Onnee kan kee keessatti irra jirtiin jireenya ilma namaa kana keessa maaltu ol ka'uu fi waliigaltee irraan dhoogu beektan? Tokkoffaan, onnee kan kee keessatti qiimii namatti hin kaatin. Isa gadoo jedhamu san namatti hin kaayatin. Si miidhe, ka si miidhe san erga inni si miidhuu erga beeyteerra, erga namni sun si miidhuu beeyteerra, abadan gituu takka ittiin kaatin, abadan qiimii takkas ittiin kaayatin, abadan faayidaa takka illee siif hin qabu waan ta'eef jecha. Fooyyeffachaa deemuun maali? Nama san hattaan ofiilee gootee fi irraa fagaachuu yoo ka barbaadu ta'e, maal, nama san ofirraa fageessi. Insi dagadhu, nama san irraanfadhu. Maaliifuu ergaan hin barbaanne waan ta'eef jecha. Gin ibalu akkana godha jettee onnee kan kee keessatti qiimitti yoo kaatte, abadan faayidaa takka hin qabdu. Maaliifuu jireenya kan kee keessa gad ol deemaan deemtu gad deemta malee jechuudha. Kanaafuu zullumamte takka zullumamte, miidhamte takka miidhamte, arrabsamte takka arrabsamte. Laakiin wanti ati gochuu qabdu maal? Onnee tantee qulqulleeffattee Tawakkaltu ala Allah rabbitti jettee nama sanirraa goruun dirqama. Nama siin taane irraa goruun aadiidha. Hiriyaa baddoo qabaatte irraa gori. Itti faafamiin jedhu itti hiriyaa ta'in itti hojii itti fufiin jedhu. Sababni inni hiriyaa badduu hedduutu jira faayidaa siif hin qabdu waan ta'eef jecha irraa gori laakiin onnee tante keessatti qiimii itti kaatu. Laakiin immoo onnee tante keessatti yoo qiimii guddaa itti kakaatu ta'e hedduu rakkisaa jechuudha. Kanaafuu bakka deemtan hundattuuyyuu rabbii keenya sodaachaa deemuun dirqama keenya jechuudha. Maaliif nuti yoo rabbiin sodaanne yoo eenyu sodaanna? Ilma namaa sodaachuurraa rabbi sodaachuurra siif caala bakka jirtutti, bakka deemtutti, bakka teetutti, bakka kaatutti nama osoo hin taane rabbii si uume tokkicha qofa sodaadhu. Waan feete jireenya kofuu jira, ka'uu jira. Nuti bakka itti yaadne du'uutu jira jechuudha. Meeqa kamtu osoo biyya hin galaa fi waan guddaa hojjete jedhee yaadu achi waan hafa. Kanaafuu sababa kanarraa kan ka'e jechuudha onnee keessan keessatti abadan waan hin taane yaadina. Onnee keessan keessatti hamtuu namatti baachaa hin deemina. Gadoo hin taane namatti kaachaa hin deemina. Kun asiin dhaamsa kooti jechuudha. Hanga dhumaan isinitti hima. Kanaafuu faayidaa takka isin hin qabu. Yoo namoonni akkanallee yoo ka jiraatte yoo nama saniillee ooyifii ka gootuuf ta'e hatta yoo nama saniiyyuu itti dhiyaattee ooyifii godhuufillee baatte rabbitti godhi. Rabbi itti godhi. Moo ooyifiin irra barbaachistu laakiin rabbi itti godhi. Nama hanga itti qiimii kaattu adda baafadhu. Nama kamittuu qiimii kaatu jechuun baay'ee ulfaata. An akka mataa kiyyaatti kun akka kiyyaatti malee namni hundi akka kiyya ta'een hundoo gongora. Laakiin immoo namni kamiinuu yoo gorsa walirraa dhageeffate baay'ee gaariidha. Walirraa fudhachaa deema malee walirraa barachaa deema malee walitti hammaachaa hin deemu. Bakka deemtanitti hundaa'u walirraa waan jirtu walirraa barachaa deema. Rabbiin immoo nama qiimii fi gaduu walitti kaatu rabbiin amantaa isin abadan abbaan fedhe na miidhuu miti waan fedhe yoo ta'e nama san irraa hin gora. Laakiin nama san itti dhiyaachuuf fedhii hin qabu. Laakiin onnee kee keessatti gadoo itti baadhee deemuuf hamtuu itti yaadu namni sun akka waa baddalamu itti yaadu namni sun akka ol hin kaane itti yaadu. Maaliif yoo kayyattan ta'e nama haqa si dhooggate nama kamuu ka ol ka'e hin argitu ati addunyaa kanarratti. Nama kamuu namni haqa namaa zolloma namni haqa namaa nyaachaa deemu abadan oluu hinuun ka'uyyuu achumaan gadi hafa maaliif haqa namaa santu irra jira waan ta'eef ol ka'aan deemu jireenya isaa keessatti fooyya'aan deemu jireenya isaa keessatti of jijjiiraan deemu bakka kamii maaliif inni ka zumiin haqa namaa santu irra jira waan ta'eef haqa namaa adalam guddaa miti haqni namaa xiqqaanuu nu ulfaata namatti haqa namaa jechuun waan qallaalii miti. Amma namoota tokko tokko dhalaa biyya arabaa jiran dhalaa biyya arabaa birrii irraa fuudhanii fa'aa kan deebisan nama hedduutu jira. Maaliif akka yaadni isaanii waan akkana kana ta'u ani hin beeku jechuudha. Laakiin haqni namaa jechuun ulfaata. Haqa kee eeggadhu haqa namaa hin nyaatin. Bas yoo beektera yoo dogongortee namatti kennitee namni sun si doggateera laakiin immoo wanni gootota akka hin jirtu tokkoltu alallaa jettee rabbiitti maal gochuu qabda? Nama sanarraa gortee onnee kan kee qulqulleeffachuu qabda. Irraa sababni an kana dubbadheef maal beektan obboleewwan kiyya. Nuti bakka teennutti hafna ta'a bakka rafnutti hafna ta'a. Rabbiin immoo nama akkasii illee nu godhee laakiin jechuudha. Immoo jireenya ilma namaa keessatti jireenyi tunuu gabaabduudha tanaa'oo onnee kan kee dhannoo baattaan deemu jechuudha. Qiimii gadoo namatti kabaachaa hin deemne. Faayidaa akkasiif hin qabu. Asumaan isin irratti dheersee jira dhiifamaan isin gaafa obboleewwan kiyya hedduu naaf galatoomaa isin jecha. Akkuma isin ta'anii laayikii godhaa warreen hanga dhumaa na dhageeffattan yaada irratti kennadha. Hanga dhumaa osoo nama dhageeffanne immoo yaada hin kenninaadha. Kanaanuu hanga dhumaa dhageeffadha yaada kenna. Inshaallah viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinu hedduun isin jaalladha hedduun isin kabaja. Maal isiniin jedhare hedduu takkaan isin jaalladha. Maaliifuu nama baay'eedha namni sabskiraayib naaf godhee naaf hordofaa na hordofaa jiru. Hundi keessanuu isiniin jaalladha hedduu naaf galatoomaa isin jedha bakka jirtanitti. Aturtii gaarii isiniin jedha obboleewwan kiyyaa yoo dogongora qabaadhe dogongora kana qabda jedha komentii ilaalaa barreessaa irra deebi'ee isiniif hima dogongora koosan fudhachaa. Kanaafuu turtii gaarii isiniin jedha hedduu isin jaalladha hedduu isin kabajaa bakka jirtan hundattuu rabbi isin bira haa jiraatu.